Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa nagaan keenya kabajaaf jaalalaa har'as bakka jirtan hundumaatti ni fabaayatu. Egaa har'as waaqayyo nu jiraachisee guyyaa irraa kanas immoo sagantaa addaa tokko qabannee gara keessanitti dhiyaannee ragaa. Waltajjii kanarratti immoo kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma beektan dhimmoota hawaasummaa, dhimmoota dinagdee, dhimmoota siyaasaaf kanneen biroos kaasuudhaan namoota itti gaafatama adda addaa qaban muuxannoo hojiif jireenyaa garaagaraa qaban affeerree wajjin maree goona. Guyyaa irraas akkuma yeroo kaanii keessummaa nama guddaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera. Egaa namni na bira jiru kuni tarii yeroo qaamaan ilaaltan dargaggeessa fakkaachuu danda'a akkasumas akkuma koo ta'uu danda'a garuu nama itti gaafatama guddaa ba'aa jiruu fi hojii baay'ee biyya kana keessatti sadarkaa biyyoolessaatti hojjechaa jirudha. Keessummaan koo guyyaa irraa obbo Iyyaasuu Kumsaa jedhama. Egaa waajjira fannoo diimaa Itoophiyaa keessatti boordii ta'ee tajaajilaa jira yeroo kana. Akkuma kanammoo ogummaa fayyaa barate sadarkaa garaagaraatti hanga sadarkaa biyyoolessaatti dhaabbata garaagaraa hundeessuudhaanis biyya kana keessatti nama tajaajila adda addaa kennaa turedha. Obbo Iyyaasuun isin jecha kabajaan wajjin haasa'a maalii fi dargaggeessa fakkaatu yoo hojiin hojjetu baay'ee dhagatii ta'eef guyyaa irraa isaa wajjinan maree godha. Maalirratti haasoftu yoo jettan immoo waajjirri fannoo diimaa maal hojjeta? Waajjirri baankii dhiigaa maal hojjeta? Akkuma kanammoo ambulaansiin biyya kana keessatti tajaajila maalii kenna? Dhimmoota garaagaraa kaasnee isaanii wajjin haasofna. Waajjirri isaanii hojii hojjetuuf tajaajilan keenya irratti. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophii kanarraa akkasii waan tokko barattan waan tokko hubattan abdii guddaan qaba. Qophii kana qopheessuudhaan kan isin biraan ga'u ani gammachiisu Mataa Boraraati. Guyyaa irraa istuudiyoo televizyiinii mo'aa keessa kana wajjin jiru Abdii Qalbeessaati. Gulaaltu sagantaa kanaa Haannaa Taarikuu waliin ta'uudhaan isin biraan geenya nu wajjiniin tura. Egaa duraan dursee baga nagaan dhuftanii gara televizyiinii mo'aa gara sagantaa kanaan isiniin jedha maqaa televizyiinii mo'aatiif daawwattoota sagantaa kanaatiin baga nagaan dhuftanii. Baga nagaan nu eegdan. Egaa tarii yeroo waa'ee keessan dubbadhu waan hambise jira laatamoo ibseeramee waan hafe yoo jiraatetti dabala. Akkaataa gaariitti ibsiteetta waan baay'ee dabaluu qabu. Egaa guyyaa irraa waa'ee waajjira guddaa sadarkaa addunyaatti sadarkaa biyyoolessaattis hojjetu waa'ee waajjira isin keessatti miseensa boordii taatanii hojjettanii waa'ee waajjira fannoo diimaa kaasna. Waajjira fannoo diimaa yeroo jedhamu namoonni iddoo garaagaraatti ambulaansii irratti akkasumas immoo hojii tola ooltummaa tokko tokko irratti fannoo sana argu farmaasiin fa'aa jira. Baay'inaan namoonni hin beekan mee waa'ee waajjira kanaa waan tokko nuun jedhaati isa kanarraa jalqabna. Egaa waajjirri fannoo diimaa yeroo dheeraadhaaf biyya keessattis akka addunyaattis hojii babal'aa hojjechaa akka ture ni hubatama. Waajjirri fannoo diimaa qaama siyaasaa kamuu otoo hin deeggariin otoo hin mormiin amantaa kamuu otoo hin deeggariin otoo hin mormiin tajaajila namummaa humanitarian service kan jennu lammiileef kan kennudha jechaadha. Itti dabalataanis development program kan jedhu qaba. Kana jalatti tajaajila biyya misoomsuu uummanni of dandahee balaa dandamachuu akka danda'uuf haala garaagaraan seektara garaagaraa keessatti hojii garaagaraan hojjeta. Nageenyi immoo ilmaan namaaf guddinaaf misoomaaf murteessaa waan ta'eef haalatti uummanni nageenyaan jiraatu irrattis qaama mootummaaf qaama sakaaniifis nageenya hundumaa waan ilaallatuuf qaama dhimmisaa ilaallatu hundumaa irratti tajaajila kenna. Itti dabalataanii fayyaanis murteessaa fayyaa namni yoo fayyaa ta'edha. Kan inni barachuu danda'u, misoomuu danda'u, qaroomuu danda'u tajaajila fayyaallee ni kenna jechaadha dhaabbanni kun. Tole baay'ee gaariidha. Egaa waajjirri erga hundaa'e yeroo dheeraa turedha biyya kana keessatti hojii tola ooltummaa nama kamiinuu tajaajilu hojjeta waajjirri kuni. Mee caasaan isaa maal fakkaata? Caasaa akkamii qaba? As waajjira magaalaa Finfinneetti waajjira olaanaatii kaasee hamma goda baadiyyaatti caasaa akkamii qaba waajjirri kun? Akkuma kaafne biyya keenya Itoophiyaa keessatti waldaan fannoo diimaa Itoophiyaa waggaa 85 ol kan inni tajaajila kennaa ture. Waggaa 85 tajaajila yommuu kennu seera mataasaa qaba, seera ittiin bulmaataa mataasaa qaba, fundamental principles kan jennu biyya tokko keessatti waldaa tokkotu jiraachuutu irra jiraata. Waldaan tokko erga jiraatee booddee waan national society jenna. Naannolee keessatti damee banata. Naannolee keessatti damee banata. Naannolee hundaa keessatti damee qaba. Akkasumas magaalota lama kan akka Finfinnee fi Dirreedawaa keessattis damee mataasaa qaba. Gajjalla uummata bira bu'eetu tajaajila kenna jecha godina irratti, aanaa irratti, sana darbee sadarkaa qabalee irratti illee sadarkaa sanatti waajjira qabna jechaadha. Akka godinaatti naannoo godina
133 ol keessatti damee qabna. Gara qabaleetti yommuu gadi buunu immoo gara qabalee naannoo 8,000 olii keessatti damee qabna jechaadha. Hojiin nuyi hojjennu hojii wal fakkaataadha. Hojiileen dura dhaabbanni kun hojjeta hedheessii tarreesse sanarratti xiyyeeffannee wal wajjiniin hojjenna jechaadha. Miseensonni jiru kana keessatti tola ooltonni jiru. Staaf ta'anii immoo kan qacaramanii dhaabbata kana keessatti hojjetanii jiru. Dhaabbanni kun akkuma addunyaatti walitti dhufeenya qaama addunyaarra jiru wajjiniin walitti dhufeenya guddaa qaba. Ameerikaa kan jiru wajjiniin walitti dhufeenya qaba. Keeniyaa ollaa keenya kan jiru wajjiniin walitti dhufeenya qaba. Haala kanaan qindoomee hojii isaa hojjeta jechaadha. Kanaafiyyuu caasaansaa biyya keessattis addunyaa irrattis diriiree namoota baay'ee wajjin hojjeta. Mee ani waajjira fannoo diimaa yeroo jedhamu dura yeroo mana barumsaa barannu gumiitu jira. Gumii garaagaraatu jira yookaan kilabiitu jira. Isa keessatti faa namoonni hirmaatu. Hojii tola ooltummaa achitti jalqabu. Hojii tola ooltummaa waajjira fannoo diimaa wajjin namoonni hojjetanii namoota baay'ee qaba dhaabbanni kuni. Akkuma kanammoo miseensa ta'anis immoo kanneen tajaajilan jiru. Mee tola ooltummaa fi miseensummaan maanni garaagarummaan isaa? Okay, yaada baay'ee bareedaa kaaftee jalqabbii dhaabbata kanarraa kaanee gaafa laallu nama dhalataa biyya Switzerland ta'e Henry Dunaa nama jedhamuun hundaa'e dhaabbanni kuni. Namni kuni baay'ee nama sooressaa daldalaa ture. Itoo deemaa jiruuti waraanni biyyoota garaagaraa gidduutti ka'ee namoota miidhaman argee namoota miidhaman sana kaasee gargaarurraa eegaleeti. Gara tola ooltummaan hojii dhuunfaasaa dhiiseetu nama rakkate nama miidhame kanaaf gargaarsa gochuurraa ka'eetu dhaabbanni kun akkuma addunyaatti kan inni hundaa'enna. Dhaabbanni kun hojii isaa kan hojjetu tola ooltummaadhaan hojjeta. Uummata kaffalchiisaa yookiin tajaajila kenneef irra deebi'ee qarshii gaafachaa yookiin waan biraa gaafachaa miti kan inni hojjetu tola ooltummaadhaan tolaan kenna tajaajila kenna. Tola ooltummaa kan jennu namni humna isaan qabeenya isaan barnoota barateen beekumsa qabuun ogummaa qabuun tolaan dhufee yommuu gara fannoo diimaa dhufee galmaa'ee seera qabeessa ta'een galmaa'ee at least torbaan tokko keessaa sa'aatii 4 tajaajila dhaabbanni kun kennuuf kennuu danda'u tola oolaa waldaa kanaati jedhee galmaa'uu danda'a jechaadha. At least torbaan tokko keessaa sa'aatii 4 tajaajila fannoon diimaa kennuuf namni kennuu danda'u. Humna isaa, qabeenya isaa, beekumsa isaa ta'uu danda'a. Namni kuni tola ooltummaatiin galmaa'ee hojii hojjeta jechaadha. Gara miseensaatti yommuu dhufnu miseensummaan gosa garaagaraa qaba mana kana keessatti. Regular membership kan jedhamu jira. Regular membership kan jedhamu waggaa waggaadhaan miseensummaan isaa haareffamaa kan itti fufu ta'a jechaadha. Inni lammaffaa lifelong membership kan jedhamu jira. Umurii isaa guutuu miseensa mana kanaa ta'a. Family membership kan jedhamu jira. Akka maatiitti miseensa ta'uun danda'ama. Dhaabbileen garaagaraa corporate organizations kan jennu dhaabbileen garaagaraa miidiyaalee ta'uu danda'u, qaama mootummaa ta'uu danda'a, waajjira mootummaa ta'uu danda'a, kan dhuunfaa ta'uu danda'a, seektara NGO ta'uu danda'a. Isaan kunillee miseensa waldaa kanaa ta'uu danda'u. Miseensa ta'uudhaaf maaltu barbaachisa yoo na jette tajaajila manni kuni kennuuf, waldaan kuni kennuuf deeggarsa gochuutu irra jiraata jechaadha. Miseensi karaa kamiin deeggarsa godhaa yoo jette qarshiidhaan deeggarsa godhaa. In kind meeshaalee garaagaraa dhiyeessii garaagaraa dhiyeessuudhaan deeggarsa godhaa. Ulaagaa mataasaa qaba. Ulaagaa sana namni guutee argame gosa miseensummaa caqafne keessatti hirmaachuu ni danda'a jechaadha. Haa ta'u baay'ee gaariidha. Miseensa hojii tola ooltummaa seera adda baasne irra miseensa gaafa ta'u namni tokko waan dhufee gumaachuu qaba. Dhaabbachaa akkuma kanammoo tola ooltummaadhaan yeroo dhufu immoo torbanitti ji'atti sa'aatii amma kana hojii dhaabbanni kun hojjetu hojii misoomaa ta'uu danda'a, hojii namoota gargaaru, mana rakkatootaa ijaaruu danda'a, wantoota kan biraa irratti hin hirmaata. Akka kanadha. Yeroo tokko tokko garuu namoota beekamtii qaban, beekamtii dhuunfaa isaanii qabanii fi hawaasa keessatti immoo fudhatama qaban fayyadamtaniitu hojii adda addaa hojjettu. Meeshaa sana immoo nu ibsaa. Okay, dhugaa hojiin manni kun hojjetu, hojiin fannoo diimaa hojjetu akkuma addunyaatti nama kan birattu fudhatama guddaa kan qabudha. Sababni isaayyuu haala kamiinuu hin daangeffamu, amantaadhaan hin daangeffamu, ilaalcha siyaasaan hin daangeffamu.
ilmaan namaa rakkinaaf saaxilamanii sana rakkina sana keessaa baasuudhaaf gumaacha nuu danda'amu hunduma lafatti gumaachinudha. Aadaa keenyaan, seenaa keenyaan, ilaalcha siyaasa keenyaan, amantaa keenyaan otoo waliin qoodin namni nama ta'ee dhalachuusaaf, nama ta'ee uumamuusaa duwwaaf kabaja ilmoon namaa argachuu qabu akka argatu taasisuu keessatti hojii hojjenna jechaadha. Inni kun immoo nama kamiyyuu hawwata ofitti. Namoonni bebbeekamoon, namoonni beekumsa guddaa qabanii, qabeenya guddaa qabanii, artii keessatti illee gahee guddaa kan qaban, namoonni uummata duratti fudhatama qabanii gaafa gara mana kana dhufanii ergaa dabarsan. Ergaan isaan dabarsanii suni isa dhaga'uu biratti fudhatama guddaa qaba jechaadha. Fakkeenyaaf dhukkubarraa of eeggachuuti akka kamiin balaalee uumamne irraa kamiin of eeggachuu dandeenya. Isa kan nama beekamaadhaan, nama uummata biratti fudhatama qabuudhaan gaafa dhiyeessitu dhageettii guddaa argata. Dhageettii erga argatee booddee uummanni ittiin fayyadama waan ta'eef artistoota baay'ee, abbootii qabeenyaa baay'ee, atileetota baay'ee, namoota beekumsa guddaa qabanii hawaasa biratti fudhatama qabanii. Kallattii kamiinuu jechaadha. Isaaniin yommuu finni ergaa keenya dabarsinu ergaan keenya kaayyoo barbaadamee fi sana galamaan nuu ga'a. Kana jechuudha. Baay'ee gaariidha. Wantoota gaarii haasa'aa jirra. Daawwattoonni keenyas waan tokko hin hubatu dheetan abdii guddaa qaba. Meemee gara hojii isin hojjettanitti tokko tokkoon deemuun barbaada. Maanni baankiin dhiigaa waan jedhamu jira. Waajjirri fannoo diimaa karaa irratti iddoo garaagaraa irratti dunkaana buusee yeroo dhiiga namoota irraati gaafatu hin argina. Akkuma kanammoo mana yaalaa keessattis yeroo namoonni dhiibaman achumaa kennamaa fi isa kana malee tajaajila ambulaansii laattu, faarmaasii, kiliinikoonni wantooti garaagaraa jiru. Mee jalqaba kanaa waa'ee baankii dhiigaan kaasuu barbaada. Waajjira baankii dhiigaa kan of danda'ee jira. Akkuma kanammoo waajjirri fannoo diimaa jira. Isa sana eenyutu to'ata akkamii wajjin hojjettume? Baay'ee yaada bayeessa nuu kaafte uummanni keenya sirriitti hubachuu waan qabu dheena yaada. Dhaabbanni fannoo diimaa gargaarsa tajaajila misoomaaf tajaajila namummaa lafa mootummaan qaqqabeen hojjechuu hin dandeenye tajaajila siyaasaa bilisa ta'e lammiilee kan fayyadu misoomas ta'uu danda'a, gargaarsa namummaaf godhamus ta'uu danda'a. Isa kanarratti xiyyeeffatee hojjeta. Baankiin dhiigaa Itoophiyaa keessatti bara 1962 kan inni hundeeffame waldaa fannoo diimaadhaan kan inni hundeeffame. Waldaa fannoo diimaa Itoophiyaadhaan hundeeffame. Erga hundeeffamee booda waggaa hedduudhaaf mootummaan baankii dhiigaa hin qabu. Baankii dhiigaa sana maaneej gochuu waan hin dandeenyeef qaawwa mootummaan qabu. Tajaajila lammiileef kennuu keessatti qaawwa mootummaan qabu tokko waan ta'eef seektara kanarratti waldaan fannoo diimaa Itoophiyaa hojii guddaa hojjechaa ture. Waggaa lamaan kana dura garuu mootummaan humnan ittiin baankii dhiigaa kana deemsisuu danda'uu qaba jedhee gaaffii dhiyeessee kan ka'e. Qaawwonni biraallee waan jiraniif xiyyeeffannaa keenya gara qaawwolee biraatti gochuu waan nurra jiraatuu fi mootummaan raan akka godhu goone ammallee wajjiniin hojjechaa jirra. Mootummaa wajjiniin hojjechaa jirra. Dhiigni lammiileef barbaachisaa waan ta'eef naashinaal akkuma biyyaalessaatti baankiin dhiigaa jira. Baankiin dhiigaa suni itti waamamni isaa ministeera fayyaa fi ministeera fayyaa turaan godha. Garuu hojii kana keessatti fannoon diimaa qooda guddaa qaba. Tola ooltota dhiyeessina uummanni bahee akka dhiiga kennu goona. Dhiigni kun lammiilee miidhamaniif waan fayyaduuf du'a namarraa baraaruuf lubbuun du'aa jiru baraaruudhaaf qooda guddaa waan qabuu fi haala kanaan wal gargaaree hojjechaa jirra jecha. Baankii dhiigaa yeroo jedhamu namoonni baankii horii beeku. Baankii qarshii kaa'amu. Baankiitti farankaa, maarraqa, warqee wanta mi'aa qabu walitti qabatan tokko beeku. Baankii dhiigaa jechuun maal jechuudha? Xiqqoo tokko namoonni akka hubataniif gabaabsi. Baankiin definishinii mataasaa hiikaa mataasaa qaba. Baankii kan jennu lafatti waan qabnurraa qusannu maallaqa keenya ol kaa'annu lafa tajaajila garaagaraaf oolfachuu akka dandeenyutti siistama keessa nuuf ta'u jecha. Baankii dhiigaa yommuu jennu lafatti dhiigni namoota fayyaa ta'an irraa sassaabame haala saayinsaawaa ta'een akka dhiigni sun maayikirooorgaanizimii garaagaraaf kanneen dhukkuba fiduu danda'aniif hin saaxilamneen kuufame gaafa rakkoon uumamu immoo uummanni namni gargaarsi kun isa barbaachisu haalatti fayyadamuu danda'uun ol kaa'amudha jechaadha.
Fakkeenyaaf qarshii gaafa gara baankii ol kaa'annu gaafa rakkinu mana barumsaaf ta'uu danda'a, gamoo ijaaruuf ta'uu danda'a, ayyaanaaf ta'uu danda'a. Akkasuma rakkoo uumamuuf dhiigni ol taa'ee gaafa barbaadame immediately fayyadamuu akka dandeenyu lafatti kuufamu jechaadha. Wanta nun dhaggeeffattoota keenyaaf ibsinee darbuun dura jiru baankiin dhiigaa jira. Baankii dhiigaa kana keessaa garuu hospitaalota, dhaabbilee fayyaa eeyyama mootummaatiin seera karaa qeerree seera qabeessaan hojjetan isaan fuudhanii hawaasaaf dhukkubsataa gara isaanii dhaquuf itti fayyadamu. Amma ammaatti gaggeeffamaa ture godinaalee irras naannoo irras hospitaalota irras jira deeman yaada bakkuma garaagaraatti. Garuu yeroo tokko amma fakkeenyaaf haati da'umsaaf gara hospitaalaa dhuftu dhiigi baay'een yeroo dhangala'u hin barbaachisoo ta'e achi kennamu. Bakka tokkotti garuu qarshii faa gaafatu waan jedhamu waan dubbatama. Namni tola kenna dhiiga isa kana addanaa immoo qarshii gaafatu humnaa olii inni immoo wanti jedhamu tokko jira. Yookaan immoo nama barbaadaniif kennuuf jecha hin jiru gosi inni kanaa kan abaluuf ta'u kun hin jiru barbaadaa jedhu. Kun haasa'amuutii lubbuun namaa darba. Isa kanuu akkamitti sirreessitu? Okay, yaada baay'ee fayyadu yaada mootummaas qaama dhimmi kun ilaallatu hundumaa kan fayyadu uummata keenya illee hubannoo sirrii akka qabaatan kan taasisudha yaadni kuni. Akkuma itti kaaftin duraa hubannoo uumuudha. Uummanni keenya dhiigni maaliif kennama maaliif oola? Warreen rakkatanii wayi maatii isaanii keessaa wayi fira isaanii keessaa wayi namoota isaaniitti dhiyeenya qaban irra balaan akkasii isaan irra gahee dhiiga barbaadanii ammam barbaachisaa akka ta'e isaaniif gala. Chaalenjii kana keessa warri darbanii jechaadha. Akkuma itti kaaftee dhiigni tola kennama. Uummanni keenya tola ooltonni keenya tola dhiiga kenna. Dhiiga kan isaan kennanii namni miidhame qarshiidhaan yookiin saala garaa garaan akka bitatuuf otoo hin ta'in tola akka fayyadamuuf. Mootummaan illee xiyyeeffannaadhaan isa kanarratti hojjeta. Waajjirri keenya isa kanarratti hojjeta. Akkuma halluun keenya garaa gara ta'e ejjennaan keenyi filaalchi keenya garaa gara. Jalqabumaa kaafne gaafa laallu fayyaanii daldala otoo hin ta'in tajaajila. Tajaajila lammiileen argachuu qaban. Mootummaan illee dhiyeessuu kan qabudha. Qaamni mootummaan alaa hospitaalaa ta'u kiliinikaa ta'u wanneen garaa garaa jiran illee akka tajaajilaatti dhiyeessina malee akka daldalaatti dhiyaachuu hin qabu. Dhiigni tola namarraa fuunes toluma isa rakkate bira gahuu qaba. So amaluma akkuma halluun keenya filaalchi keenya garaa garaa ta'e namoota amala gaarii hin qabnetu bu'aa karaa dalgaa argachuu barbaadan irraa kan ka'ani waan kana keessatti hirmaannaa godhu malee mootummaanis kontirool godha isa kana. Qaamni kun isa mudatellee mootummaadhaaf riippoorti yoo godhe biiroo eegumsa fayyaadhaaf riippoorti yoo godhe namoonni hojumaata badaa kana keessatti hirmaatan akka seeraan gaafataman illee ni taasisa jechaadha. Yakka waan ta'eef. Tole egaa kanaan wal qabatee yaadoti baay'een ka'uu danda'u marii baay'eenis taasifamuu danda'a. Itti gaafatama kana waan akka kanaa yeroo arginu qaama dhimmi isaa ilaallatutti riippoortii yoo goone tarkaanfii fudhachuun hin danda'ama. Isa kanaan wal qabateeme akka namoonni ammas maaliif dunkaanni waajjira fannoo diimaa baankii dhiiga iddoo garaagaraa dhaabata namoonni warri tola ooltonni immoo kun immoo hin kadhatu namoota hubannaa gaarii qabaatanii akka isaan dhiiga kennaniif ergaa dabarsitan qabdu kanaan wal qabateetu isa kanarraa darbu. Isa kanarratti dhiigni baay'ee murteessaadha. Haadholii baay'eetu da'umsaaf deemee achitti miidhamaa jira. Dhukkubni garaa garaa jira. Balaan konkolaataa biyya keenya keessatti baay'ee ol ka'aadha. Yeroo kana immoo akkuma beekamu walitti bu'iinsa iddoo garaa garaatti jira. Dhiiga baay'ee dhangala'a. Isa kanaaf dhiigni baay'ee murteessaadha. Daqiiqaa muraasa keessatti namni fayyuu danda'u lubbuun isaa darba dhiiga sana dhabee jechaadha. Isa kanaaf qoqqobbii tokko malee uummanni tola ooltoon lafa jiru hundumaatii kaanee lammiilee keenya miidhamaniif dhiiga kana tolaan yookiin miidhaan nurraan ga'u baay'ee miidhaa guddaan hin jiru baay'ee waan nu miidhu hin jiru deebisee kan replace of gochuu danda'u waan ta'eef lafa dunkaanoleen kun jiranitti lafa waamichi kun dhiyaatutti irra darbee immoo dhaabbileen garaa garaa illee tireendii mataa isaanii qabu dhufanii dhiiga kennuu barbaanna kan jedhanii jiru. Anarra rakkoon waan hin geenyee fi obboleessi koo haati koo harmeen koo hin du'in annan gumaacha kanarraa eegamudhanii kan dhufanii jiru. Gara fannoo diimaas ta'e gara baankii dhiigaa kana deemuudhaan dhiiga akka gumaachitanii isa kana gaaffii isinii dhiyeessuun barbaada. Baay'ee galatoomaa egaa. Sodaa tokko malee namni tokko dhiiga yoo kenne yeroo murtaa'e keessatti dhiigi isaan deebi'a. Lammaffaa immoo fayyummaadhuma isaatiif iyyuu dhiigi isaa yeroo
qaamni isaa onni isaa immoo dhiiga haaraa oomishu baay'ee fayyaa isaatiif akka fayyadu ogeessonni baay'een dhugaa bahu. Mee gara waan biraatti dabarra tariitii isa kana kaasnee sirriitti bisheessinee akka dubbannu barbaada. Tajaajila waajjirri fannoo diimaa tajaajila inni kennu keessaa tajaajilli ambulaansii immoo isa guddaa fi isa beekamaa tokkodha. Namoonni yeroo dhibaman namoonni yeroo dhukkubsatan ambulaansiidha kan fiigee dhaqee isaan bira ga'u. Mee waa'ee tajaajila sanaa naa kaasan. Akkuma ati kaaftee ambulaansiin maayinni ambulaansiin jennee hubachuu nurra jiraata. Ambulaansiin konkolaataa hedduu jira biyya kana keessas ta'e biyya garaagaraa keessa. Konkolaatoleen gaafa oomishamanii tajaajila kennuuf isaan irra jiraatu wajjiniin oomishamu. Inni kaan nama tiraanspoortii godha. Geejjiba kenna tajaajila geejjiba. Inni kaan immoo meeshaalee wanniin garaagaraa tiraanspoortii godha. Inni kaan immoo daandii hojjeta waan baay'ee ta'a. Tajaajila garaagaraa qaba. Ambulaansiin yommuu jennu nama karaa balaa uumamaanis ta'e karaa balaa nam-tolcheen dhukkuboolee garaagaraa miidhame sana lafa kufee jiru lafa miidhamee jiru kaasee gara mana yaalaatti yaalli muraasi godhamaa fi gara mana yaalaatti geessa jechaadha. Mana yaalaa tokko gara mana yaalaa taanuuttis kan deebisu jechaadha. Ambulaansiin tajaajila inni kennu dhukkubsataaf tajaajila kenna. Geejjiba dhukkubsataa kennu ta'uu qaba jechaadha. Keessatti meeshaaleen garaagaraa waan garaagaraa tajaajila ambulaansiin kennu jira. Gara yaala sirrii argachuu ga'uusaa dura yaalli inni duraa first aid kan jennu isa sana argachaa gara mana yaalaa geessanna. Geejjiba dhukkubsataaf kenna jechaadha. Geejjiba dhukkubsataaf iddoo tokko mee ambulaansii tokko gaafa jennu yeroo baay'ee konkolaachisaan jira. Konkolaataa sana keessa oksijiiniin hin jiraata. Akkuma kanammoo ogeeyyiin fayyaa achi keessa hin jiraatu. Maal qabata ambulaansiin tokko? Egaa ambulaansiin gosa garaagaraa qaba. Gosa garaagaraa qaba. Sadarkaa isa xiqqaarraa kaasee amma sadarkaa isa guddaatti tajaajila ambulaansii keessatti kennamu jira. Fakkeenyaaf ambulaansonni maayinor sarjarii kennanii jiru. Tajaajila baqaqsanii suphuu sadarkaa guddaarra kan hin geenye sadarkaa xiqqaaf gidda galeessatti kan kennanii jiru. Akka dhaabbileen fayyaa fi ogeessonni fayyaa qabeenya haala jiru waan baay'ee irratti murtaa'anni kuni biyya keenya keessa warri jiran garuu maal keessaa qaba jettee first aid kit kan jennu sanduuqa itti yaala fayyaa isa duraa kenninuuf keessaa qaba. Hojjettoota fayyaa paarameediks kan jennu neersoonis keessa jiru. Kan ittiin dhiigni namaa ittiin ilaalamu their pressure apparatus kan jedhamu meeshaaleen akkasii yaala fayyaa isa duraa kennuuf kan nu dandeessisan. Kan ittiin lafa kufee ittiin kaafnu stretcher kan jennu jira ittiin baannee kan ittiin kaafnu meeshaaleen garaagaraa of eeggannoof fayyadamnu fi keenyaaf namni dhukkubnii fi balaan irra ga'e sun illee fayyadamuu qabu irra jiraata. Meeshaaleen akkasii keessa jiru jechaadha. Egaa baay'ee gaariidha. Yeroo tokko namoonni komee kaasu ambulaansiitti bilbilee dafee dhufuu yookaan immoo bakka ambulaansiitti bilbiluu irra dhaqaatti konkolaataa baluu nu kadhadhaa waan jedhan tokko jira. Mee iddoo adda addaatti lakkoofsi bilbilaa ambulaansiif kaa'amu garaagaradha. Isa kanaan wal qabatee hubannoon warra hojii kana hojjetanis hawaasa kanaas kana ta'uu qaba waan jettan qabdu. Egaa akka biyya keenyatti gaafa kaafnu ambulaansii gosa sadiitu jira biyya kana keessa. Inni jalqabaa waldaan fannoo diimaa ambulaansii kan inni uummataaf tajaajila ittiin kennu jira. Inni lammaffaa ambulaansiin biiroon eegumsi fayyaa tajaajila uummataaf itti kennu kan mootummaadhaan hoogganamu jira jechaadha. Sadaffaa immoo dhaabbileen dhuunfaa qarshii kaffalchiisaa haala garaagaraan akka daldalaatti kan tajaajila kennanii jiru. Ambulaansii gosa sadiitu jira jechaadha. Rakkooleen uumaman dafanii gahuu dadhabuu tajaajila barbaadamu kennuu dhabuun hanqinni garaagaraa hin jiru. Seektaruma kana sadan keessa illee jira jechaadha. Garuu seektara isa kam keessatti rakkooleen akkasii caalaa nu mudatu jennee adda baafnee beekuun nurra jiraata jechaadha. Kan dhaabbilee dhuunfaa moo kan waldaa qaxxaamura diimaa moo kan biiroo eegumsa fayyaadha kan jedhu lakkoofsi nuyi itti bilbilullee adda bahee beekamutu irra jiraata. Kanaaf namni dhibee sana qabu yookaan immoo hawaasti sana fayyadamu isa kan bira dursee bilbilu. Warri kun akkasidha jedhee adda baasee barumsaa gaariidha. Kanaan wal qabateemee keessumaa amma haala biyyi keenya keessa jirtu keessatti iddoo garaagaraatti waraanatu ka'a. Nageenyi booraadha. Amma xiqqoollee wayya malee darbee bakka baay'eetti immoo karaan iyyuu hin cufama.
qaamonni tokko tokko ambulaansii dhimma biraaf utuu itti fayyadamanii argina. Isa kanaa wajjin waajjirri keessan yaada kaasuu qabaa, ilaalcha akkamiitu jirame? Yaada baay'ee barbaachisaa ta'e yaada yerooti kan amma ka'e. Akkuma kaafne kaayyoon ambulaansii qaamni kun sadanuu haa ta'u qaamni biraallee yoo jiraate kan ambulaansii irratti tajaajila kennu, kaayyoon ambulaansii nama miidhame, nama rakkate, nama balaan isa mudate lafa balaa sanaa gara yaala sirrii argachuu danda'utti geessudha. Tajaajila sirrii gochaa geessudha. Tajaajila kanaa ala tajaajila biraadhaaf fayyadamuun seera qabeessa miti. Seera qabeessa miti. Yommuu nuyi ambulaansii kana tajaajila geejjiba biraaf fayyadamnu, haadholiin da'umsaaf mana keessatti rakkatan lubbuun isaanii hin darbaa jechaadha. Namni balaa konkolaataadhaan miidhame lubbuun isaa hin darbaa jechaadha. Tajaajila biraa kennuu yoo barbaachisa ambulaansii ta'uun iyyuu irra hin jiraatu. Mallattoo ambulaansii iyyuu godhachuun irra hin jiraatu. Tajaajiluma biraaf ooluutu irra jiraata. Ambulaansii fayyadamanii tajaajila biraa kennuuni tajaajila ambulaansii dhaaba kennu kan biratti illee fudhatama kan qabu miti jechaadha. Geemii lubbuu namaatti taphachuu ta'a kun. Rikamendeeshinii nuyi kennuu barbaannu waldaan fannoo diimaa alaabaa mataa isaa qaba. Fannoon diimaa siyaasa keessatti qooda hin qabu, amantaa keessatti qooda hin qabu, tajaajila lammiileef kennuu keessatti qofa qooda qaba. Ambulaansii fannoo diimaa uummannis ni beeka. Daandiin illee cufaa yoo ta'e, walitti bu'iinsi illee yoo jiraate, qaama isa mormaas ta'e isa biyya bulchaa jiru gidduutti fudhatama qaba. Lammiileedhaaf tajaajila qulqulluu kennuuf deema. Meeshaa waraanaa hin fe'u. Dhaaba siyaasaa kam wajjin hin hojjetu. Isa kamiifiyyuu hin loogu. Namuma rakkate qofa gargaarsa gochuudhaaf waan deemuu fi daandiin hin banamaaf. Ala takka iddoo garaa garaatti rakkooleen uumamu natti kaasaa turte sun jira. Sun qaamni mootummaas ta'e uummannis ambulaansiin tajaajila inni kennuu qabu tajaajila biraa kennuu hin qabu. Uummanni illee isa kanarratti ittisuu irratti gahee qaba jechaadha. Qaama dhimmi isaa laallatu wajjin walii ta'uudhaan mootummaaf riippoortii gochuudhaan. Ambulaansiin kan nuu kenname dhukkubsatoota keenya, miidhamtoota keenya gara mana yaalaa geessuudhaaf sababa ta'eef inni kun nuu dhaabachuu qaba jedhanii riippoortii gochuu danda'utu irra jiraata uummanni. Qaamni mootummaa isa kana hordofee sirreessuutu irra jiraata. Reed Kiroosiinis wayim dammoo fannoon diimaallee hubannoo uumuu keessatti takka hubannoo dhabuudhaan wanni uumamu jira. Takka immoo ittuma yaadamee karoorfamee wanni hojjetamu jira. Isa kana hubannoo uumanii hir'isuu keessatti gahee guddaa qaba. Hojii hojjechaallee jira jechaadha. Egaa utuu kana biraan darbiin buruqsinee akka itti buunu waan hin barbaadu tokko yeroo tokko konkolaachistootuma konkolaataa kana meeshaatti qabanii asirra naanna'ee akkas godhe jechuun hin jiraata. Dhimma barbaadaniif itti fayyadamuun. Yeroo tokko immoo qaamni mormu tokko miidhame qaamni deeggaru tokko konkolaataa fidee yeroo dhufu bira darbuu danda'a. Inni humnaan meeshaa konkolaataa sana naannessus inni immoo konkolaataa sana keessa hojjetu nama kan biraa dhiisee bira darbus hammam sirriidhame warra kanarratti buruqsaatti waan tokko dubbata darba. Okay, asirratti waldaan fannoo diimaa ambulaansiin fannoo diimaa pirinsipilii imparshaaliti jedhamu qabata. Eenyuuf illee tolloogiin jechaadha. Fakkeenyaaf qaama mormaas haa ta'u, qaama mootummaas haa ta'u, qaama kamuu haa ta'u, nama miidhame 5 ta'uu qabaanne ala tokkotti tajaajiluuf gargaarsa gochuu kan dandeenyu nama tokkoof. Nama tokko gargaaruu dandeenya. Nama 5 hin dandeenyu ala takkatti nama tokko dandeenya taanaani akkamittiin namoota jiran namoota miidhaman namoota gosa garaa garaa ta'uu danda'u. Namoota miidhaman keessa akkamittiin filanna yoo jennu eenyutu caalaa miidhame? Miidhaa hamaan kan dhaqqabe isa kamidha? Namoota 5 jiran keessa isa miidhaa hamaan irra gahee sana duwwaa dursa kennine isa fudhanneetu kan nuyi tajaajilu. Akkuma tamma kaaftee immoo rakkoo nati kaaftee kun hin mudata. Tokko rakkoo kana kan uumu nama hubannoo tajaajila fannoo diimaan kennuu hin qabnedha. Nama hubannoo tajaajila ambulaansiin kennuu hin qabnedha. Kun sirrii miti jecha gochuun iyyuu hin jiraatu. Waldaan fannoo diimaa independent jechaani bilisa jechaadha. Siyaasa kamirraallee dhaabbata ofiin of danda'edha. Bilisa siyaasa kamirraallee bilisa. Kana godhi kana hin godhiin jedhamuun irra hin jiraatu. Seeraaf hojumaata mataa isaa qaba. Isa sanaan hordofeetu kan inni hojjetu. Isa sanaa ala bahee yoo argame seeraan gaafatama. Seeraaf ittiin bulmaata isaa eegee amma hojjetetti garuu isa kana kaasii isa kana hin kaasiin mootummaanis ta'e
dhaabni bira qaamni bira isa kana fuudhiin isa kana hin kaasiin isa kana kaasii asiin deeme asiin bahe asiin galeedhee dirqisiisuu hin danda'u. Dirqisiisuu hin danda'u yoo kana godhee argan seera cabsee jira jechaadha. Mootummaan akka addunyaatti Geneva Convention kan jedhamu jira. Mootummaaleen addunyaa ta'anii kan murteessanii jechaadha. Gaafa fannoon diimaa biyya tokko keessatti hundeeffamu Geneva Convention kan jedhamu jira sanatu mallattaa'a. Biyya koo keessatti bilisaan tajaajila isaa akka kennu dhiibbaa kamillee irraan hin ga'u jedheetu waadaa galaa jechaadha. Mootummaanis qaamni inni biraas kana hubannoo isaa qaba. Egaa baay'ee gaariidha waan ani itti dhufaa jiru tokko kaastanii biyyi Itoophiyaa jedhamtu kun biyya addunyaa irratti biyya daftee seera baay'ee irratti walii galtee addunyaa irratti maqaa ishee dhoofsiste keessaa ishee tokko akkuma kana immoo gamtaa Afrikaa biyya kana keessatti walitti qabdee geggeessuudhaanis bakka guddaa qabdi sadarkaa addunyaa irrattis biyya gurra qabdudha. Akkuma kana immoo walii galtee addunyaa irratti mallattaa'an keessaa waa'ee fannoo diimaa mallatteessiteetti abdii guddaa qaba. Tarii hubannaa dhabuu yookaan immoo hojiitti jijjiiruu dadhabuu yoo ta'e malee seerichi jira. Garuu haala amma jiru wajjin seerri kun akka hojiirra ooluuf ergaa gabaabaa dabarsitan qabdu. Hojiidhaaf gaafa iddoo garaagaraa deemnu mudannooleen garaagaraa illee nu mudatu satamma kaaftee fi waldaan fannoo diimaa qaama nageenya eegsisuu keessatti qooda qabaniif piroogiraamii dissemination jedhamu qaba. Hubannoo kennuu jechuudha. Baay'een isaa kan inni mudatu hubannoo dhabuurraa kan ka'e mudata. Iddoo muraasatti wanneen akkasii mudatanii argineerra qaama dhimmi isaa ilaalu wajjiniin walii galuudhaan isa kana ni eegna jechaadha. Raayyaa ittisa biyyaaf, ijaarsa poolisii jiruuf, qaama nageenyaaf, qaama mootummaa hundumaa fi Red Crossiin maal akka hojjetu, ambulaansii Red Crossii jechaan maal akka ta'e, uummataafis miidiyaalee akka keessanillee dabalate miidiyaalee jiran hundumaa fi ibsa kennuun barbaachisaadha. Red Crossiin wayim immoo waldaan fannoo diimaa tajaajila tola ooltummaa siyaasaa fi amantaarraa bilisa ta'e waan kennuuf qaamni kamiyyuu dirqisiisuu akka hin dandeenye uummataaf uummata duwwaa gidduu galeessa godhate tajaajila kan kennu ta'uusaa baree uummannis qaamni biraallee deeggarsa isaanii akka godhan ergaa kanan dabarsuu barbaada. Haa ta'u egaa baay'ee galatoomaa mee tajaajila waajjirri fannoo diimaa kennu keessaa inni tokko immoo namoota yeroo adda addaatti bakka adda addaatti balaan garaagaraa irra ga'eef gargaarsa kennuudha. Keessattuu biyya keenya keessatti immoo amma ganna dabarsine kanatti bishaan Awaash guutee namoota baay'ee buqqise. Baay'ee sodaachisee ture naasisee ture. Akkuma kana immoo amma naannoo adda addaatti kan sodaatamaa jiru beellitti dhufe dhamee kan sodaatamu warra hawaannisni midhaan isaanii jalaa balleessedha. Mootummaanis immoo hawaannisa kana balleessuudhaaf yaalii guddaa gochaa akka jiru miidiyaalee irraa hin hubanna. Mee yeroo balaan akkasii uumamu gargaarsa akkamitti laattume? Baay'ee yaada dinqisiisaadha yaan amma ka'ee kanallee qofaa miti balaa hedduutu biyya keenya keessatti mudata karaa namtolchees karaa uumamaas gara yaadati kaafteetti immoo dhufu bara lolaa ka'e kanaan lubbuun namoota baay'eellee darbee qabeenyi namoota baay'eellee akka miidhame argineerra. Isa kanarratti deebi'anii of ijaaruu akka isaan danda'aniif dura lubbuu isaanii baraaruu keessatti nyaata bishaan dhugaatii waan isaan barbaachisu lafa boqotan uffannaallee uffatan meeshaalee mana keessaa nyaata bilcheeffachuudhaaf isaan barbaachisu darbee deeggarsa qarshii gochaa ture jechaadha. Red Crossiin gargaarsa guddaa gochaa ture gumaacha guddaa gochaa ture. Feezii isa jalqabaa irratti marsaa isa jalqabaa irratti gargaarsa akkasii qonna lubbuu namaa baraaru qabeenya namaa baraaru sana booddee lammaffaan immoo deebi'anii gara jireenya isaanii isa duraatti yoo danda'ame immoo jireenya isa duraarra caalaa fooyya'aa ta'etti akka isaan ce'aniif gargaarsa garaagaraa godha. Red Crossiin sanyii filatamaa dhiyeessuu ta'uu danda'a. Horsiisa beelladaa irratti kan hirmaatan naannolee akkasii yoo ta'e immoo beellada sanyii filatamaa jedhamu sana bitee uummataaf kennuu haala ittiin horsiisuu danda'u haala itti jireenya isaa geeddarachuu danda'u isarratti beekumsa kennuuf deeggarsa dhaabbilee garaagaraa wajjin ta'uudhaan isa kanan taasisa. Inni lammaffaa hawaannisni uumaan hawaannisaa biyya kana keessatti rakkoolee garaagaraa keessisaa akka ture hundi keenya argina. Tokko hawaannisni kun miidhaa kan dhaqqabsiisne ittisuu keessatti keemikaalota barbaachisootaan dhiyeessuudhaan humna namaa tola ooltotaan humna namaa dhiyeessuudhaan isa kanarratti xiyyeeffannee hojjechaa turre. Ammallee dhaabbilee biyya keessaaf biyya alaa jiraniif waamicha dhiyeessaa jira sa'aatii kana isaan waliin taanee gargaarsa lammiileef gochuudhaaf uummanni keenya beela hamaaf akka hin saaxilamne
yommuu beelaaf saaxilan haala ittiin dandamachuu danda'u keessatti dhiyeessii nyaataa dhiyeessuudhaaf. Karaa gara biraa immoo deebi'anii uummanni gara hojiitti seenuudhaaf waan isaan barbaachisu seenanii jireenya isaanii isa fuula duraatti akka ce'aniif waan isaan barbaachisu deeggaruudhaaf sochii guddaa gochaa jira jechaadha waldaan Fannoo Diimaa. Hojii keessanii sababa ta'ee fi itti bubbuunee dabarraadha gara xumuraatti geessaan jira egaa yeroo bareedaa qabaachaa jirra namoonni waan hubannaa tokko argachaa jiru abdii guddaa qaba. Akkuma kana immoo biyya addunyaas haa ta'u biyya keenya kan raasaa ture ammas immoo kan iddoo garaagaraatti du'aaf yaaddoo ta'e keessattuu biyyoota ardii Awurooppaa Ameerikaa keessatti immoo deebi'eeyyuu ka'uudhaan namoota baay'ee du'aaf kan saaxilaa jiru dhibeen koronaa vaayirasii jira. Isa sanarrattuu hawaasa biratti uummata uumuu irratti dhaabbanni fayyaa caasaa isaa diriirfatee jiru tokko waajjira Fannoo Diimaati. Mee hojii akkam akkamii hojjettan? Yaada baay'ee dinqisiisaadha. Kana dura garuu gaaffii midura na kaafte irratti yaada tokko dabaladheetti darbuun barbaada. Tola ooltonni Fannoo Diimaan qabu midhaan sassaabamuudhaaf gahee jiru keessatti balaan hawwaannisaa gaafa mudatu tola ooltonni keenya lakkoofsa hedduudhaan bobba'anii uummanni keenya wajjiniin ta'uudhaan midhaan sassaabamuu gahee kana sassaabuu keessatti illee gumaacha guddaa gumaachaa jiru. Uummata cinaa hiriiranii ittisuun akkuma jirutti ta'ee isa gahee immoo sassaabuu keessatti gahee guddaa taphachaa jiru. Isa kanaaf tola ooltota keenya maqaa uummata keenyaan asumaan galateeffachuun barbaada. Gara yaada isa lammaffaatti immoo yommuu deebi'u COVID-19 kan jennu vaayirasiin koronaa kuni addunyaa kana guutuu raasaa kan ture dhibee sardaa addunyaa mudate akka ta'e hundi keenya ni beekna. Isa kana keessatti waldaan Fannoo Diimaa wanna sadii hojjechaa ture. Inni jalqabaa uummanni of eeggannoo irratti akka xiyyeeffatu. Of eeggannoo irratti akka xiyyeeffatu ergaa dabarsuu barumsa kennuudha. Artistoota garaagaraa, atileetota garaagaraa, namoota beekamoo garaagaraa fayyadamuudhaan, miidiyaalee garaagaraa fayyadamuudhaan iddoo miidiyaan hin argamnetti immoo qaamaan uummata gidduu deddeebi'uudhaan lafa uummanni itti waa bitachuudhaaf walitti sassaabamuu, lafa uummanni jiru mana amantaa iddoo garaagaraa keessatti barumsa guddaa kennaa ture. Barumsa qofa kennuu otoo hin ta'in inni lammaffaa immoo meeshaalee of eeggannoof gargaaran kan akka sanitaayizarii ta'uu danda'a, alkoolii ta'uu danda'a. Kan akka haguuggii afaanii maaskii kan jennu waan akkasiillee uummataaf dhiyeessee raabsaa ture ammallee kanumatti fufee jira ciminaan kanatti fufee jira. Inni lammaffaa ogeessota fayyaa irratti hojjechuudha. Ogeessonni fayyaa uummanni keenya kana darabee yoo balaa sanaaf saaxilan tajaajila gahaa kennuu akka danda'an ogeessota fayyaaf meeshaalee barbaachisan guutuu meeshaa apron kan jennu jira uffannaan golgi gararaadhaan magajjallaatti uffatamu. Gatii salphaadhaan hin argamu biyya alaatillee impoorti gochuudhaan isa kana ogeessota fayyaaf gargaarsaaf deeggarsa guddaa gochaa turre. Inni sadaffaa dhaabbilee fayyaati. Kiliinikoota, hospitaalota jiran keessatti isaaniin deeggaruu baadiyyaa keessa asii gadi deemnee ilaallu hospitaalonni baadiyyaa jiranii namni lafa ciisee yaalamullee hin qabu. Walakkaan lafa ciisaa, walakkaan mukarra ciisaa rakkoo guddaa jira. Isa kanaaf uffannaa kan akka birdilibsii, amsoolaa, firaashii waan barbaachisu hundumaa amma humni keenya danda'e hospitaalota jiran keessatti gargaarsa gochaa dhibee jiruuf balaa jiruuf COVID qofa otoo hin ta'in dhibee biraallee uumamuuf ala COVID ka'e kana dhukkuboonni garaagaraa jiru biyya keessa hin banne kan akka gifiraa jira dhukkuba baay'eetu ka'ee ture. Isaaniin illee haala qindaa'aa ta'een ogeessonni fayyaa dhaabbileen fayyaa of ijaaranii gargaaruu akka danda'an gama keenyaan waan dandeenyu hundumaatiin deeggaraa jirra jecha. Gaaffii ani isinii kaasuun kan bira waajjira kana kan hoogganu waajjira mootummaatii moo waajjira ministeera fayyaa jalatti bulu moo akkuma amma jettanii ibsaa turtan waa dhaabbata of danda'ee biyya tokko keessatti mootummaa wajjin hojjetudha. Kunis gaaffii baay'ee dinqiidha. Waldaan Fannoo Diimaa akkuma addunyaatti waggaa 160 ol erga hundaa'ee tajaajila kennaa kan jiru biyyoota addunyaa jiran keessatti biyya 192 keessatti kan argamu akkuma addunyaatti dhaabbata jiran keessaa tokkoffaarratti dhaabbata guddaa jedhamudha dhaabbanni Fannoo Diimaa. Ittiin bulmaataaf seera mataa isaa qaba. Akkuma dura sii kaasee siyaasaa fi amantaarraa bilisa. Siyaasaaf amantaarraa bilisadha. Ittiin bulmaataaf seera mataa isaa qaba. Geneva Convention kan jedhamu seerri 4 jira. Geneva Convention seera 4 jiru kanarratti protokoliin 2 dabalamee 6tu jira jechaadha. Isa kanaan bula.
On top of that isarratti dabalataan immoo fundamental principles kan jennu jiru. Torba qaba fundamental principle torba qaba isaan kanaan bulaa jechaadha. Isaan kanaan gaafa bulu chaartarii mataa isaan hundaa'e akka biyya keenyatti gaafa deebifnee dhufnu waggaa 85 ga'eera biyya keenya keessa gaafa hundaa'u mootummaan biyya Jeenevaa Switzerland deemuudhaan mallatteessa. Dhaabbanni Fannoo Diimaa seeraaf ittiin bulmaata mataa isaan dhufee akka tajaajila sabaaf kennu uummataaf kennu nan barbaadadhee mallatteessa. Haala kamiinuu siyaasaanis ta'e amantaadhaan dhiibbaa irratti hin geessisu nan tiksa nan garagaara dheetu kana mallatteessa jechaadha. Kana ittiin bulmaata mataa isaa qaba. Itti waamamni isaa kan addunyaati jechaadha. Kan biyya keessa qofa osoo hin ta'in kan addunyaati jechaadha. Waggaa 4 General Assembly'n gaggeeffamu jira. Isa sanarratti qaamni waliigaltee kana mallatteesse mootummaa Itoophiyaa bakka bu'uudhaan walgahii sanarratti hirmaata. Mootummaan illee dhaaba kanarratti badii balleessa achitti gaafatamaa jechaadha. Dhaabni kun immoo seera mootummaa biyya keenya jiruuf bitamaadha. Waldaan Fannoo Diimaa. Seeraaf heera mootummaan baasee biyyi kun ittiin bultuuf bitamaadha. Isa kanaan gaggeessa. Ministeera Fayyaaf miti jechaadha itti waamamni isaa. Chaartariidhaan kan hundaa'edha. Isa kanaaf qaama mootummaatiinis kan hoogganamu miti jechuukooti. Tole erga kana jettaniiti mee achumaan itti dabaltanii akkasiin ibsitan kanan barbaadu. Erga akkana ta'e dhaabbanni kun kan inni ittiin socho'u gargaarsa amma jechaa ture kana hundumaa kan inni ittiin godhu. Miseensotuma isaa biraati moo madda galii kan biraa qaba? Kunis gaaffii baay'ee ajaa'ibaati. Inni dura waldaan Fannoo Diimaa Itoophiyaa miseensa miliyoona 6 ol qaba. Miseensa miliyoona 6 ol qaba. Tola ooltota 200,000 ol qaba. Ammallee kana caalaa hojjechuudhaaf socho'aa jira jechaadha. Inni bu'uuraaf ni jalqabaa gumaacha miseensonniif tola ooltonni keenya godhaniin kan tajaajila isaa kennu. Irra darbee qaama mootummaa duuchuudhaan gatii hojjetuuf qaamni mootummaa illee ni deeggara jechaadha akka tajaajila isaa kennuuf. Kanaaf hundumtuu isaa wajjin hojjetaa jechuudha. Sadaffaa irratti immoo sochiin kun sochii addunyaalessaati akkuma addunyaatti kan inni jiru. Akkuma addunyaatti dhaabni jiru federeeshiniin jira. International Federation of Red Cross kan jedhamu jira. International Committee of Red Cross kan jedhamu jira. National Societies kan jennu immoo jiru. Isaan kun hundinuu wal deeggaru. Fakkeenyaaf balaa uumamaan uumamu karaa balaa namtolchee uumamu kan ta'e federeeshiniin gargaarsa godha jechuudha. Humna Fannoon Diimaa Itoophiyaatii ol yoo ta'e rakkoon jiru deeggarsa godha. Yoommoo walitti bu'iinsa hojii wal qabatee rakkoon uumamu International Committee of Red Cross kan jedhamu suni gargaarsa godha waliin hojjetaa jechuudha. Itti dabalataan fundamental principle torba jiran keessaa tokko universality kan jedhu addunyaalessummaadha kun universality kan jedhu biyya Itoophiyaa keessatti rakkoon uumame waldaan Fannoo Diimaa Ameerikaa jiru dhufee gargaarsa godha. Fakkeenyaaf waldaan Fannoo Diimaa Itoophiyaa biyya Palestine keessatti rakkoolee garaagaraa Paakistaan keessatti rakkoolee garaagaraa uumamuuf asirraa qarshii miliyoonaan lakkaa'amu deeggarsa godha. Balaa as keessatti uumamuuf Keeniyaa kan jiru, Sudaan kan jiru, Tarkii kan jiru, Ingiliiz kan jiru dhufee deeggarsa godha. Walta'iinsa kanaan hojjetamaa jechaadha. Muuvimentii kanaan ala sochii kanaan alallee dhaabbanni jiranii jiru. UN ta'uu danda'a dhaaba biraa isaanillee waliin hojjetu jechaadha. Walta'iinsaan hojjetu. Kanaafiyyuu dhaabbata addunyaalessaati. Addunyaalessa irratti hojjeta garuu seera mootummaan biyya kanaa qabu wajjin walii galeetu haala biyyattii keessa jiru wajjin hojjeta. Egaa tarii dhumarratti wanta baay'ee daawwattoonni keenya baraniiru abdii guddaan qaba. Ibsa baay'ee babbareedaa nuu kennaa turtanii. Dhumarratti namoonni hojii tola ooltummaa dhaabbata kanaa keessatti akka hirmaatan akkasumas immoo miseensa ta'anii waajjira Fannoo Diimaa wajjin saba isaanii biyya isaanii akka tajaajilaniif waamicha godhaati. Yoo ergaa kan biraa qabaattanis itti dabalaati sagantaa keenyatti murra. Guddaa galatoomii inni kun baay'ee murteessaa. Tola ooltummaa caalaa wanti nama gammachiisu tokkollee hin jiru. Sababa koof sababa keef namni lubbuun isaa darbuudhaaf jedhu tokko sababan ani gargaarsa godheeffate gargaarsa gooteen du'arraa oolee arguu caalaa wanti nama gammachiisu hin jiru. Kana birrii miliyoonaan lakkaa'amuun bituu hin dandeessu. Sammuun kee keessi kee lubbuun kee baay'ee si boqotaa jechaadha. Amantaan kamillee yaada deeggaruudha. Atillee kan itti gammaddu. Isa kanaaf yeroon amma jiru kun yeroo akkuma addunyaatti yeroo rakkisaadha. Dhibeensa adda addunyaa kanarratti dhiibaa garaagaraa geessaa jirudha. Akka biyya keenyattis immoo deebinuu balaan lolaa jira, balaan irra darbee hawaasni isaan gahaa jiru jira, dhukkubooleen garaagaraa jiru, walitti bu'iinsi garaagaraa jira. Yerootti sabni keenyi
deeggarsa guddaa barbaadudha. Uummanni keenya deeggarsa guddaa barbaadudha. Yeroo kan warri yeroo qabdan yeroo keessaniin, warri humna qabdan humna keessaniin, warri beekumsa qabdan beekumsa keessaniin, ogummaa garaa garaatiin warri jirtan dhuftaniin waliin akka hojjettani waamicha koo dhiyeessuun barbaada. Inni lammaffaa immoo miseensummaa baay'ee barbaachisaadha. Qarshii 10 ta'a, qarshii 20 ta'a, isaa olis ta'a amma humni keenya danda'e. Rakkoolee biyya keenya keessatti mudataniif tajaajila dhaabbanni kun kennuuf gumaachuun unuufillee boqonnaa guddaadha. Saganaaf dhuftanii miseensa akka taatanii dameen keenya lafa jiru hundumaatti deemtanii tola ooltummaadhaan akka tajaajiltanii asumaanis miseensa taatanii rakkoolee biyya keenya keessaa waliin taanee akka qolachuu dandeenyu waamicha kun dhiyeessa. Wanti fi jira wanti biraan tun kana dubbadheetu yaada kana kaasee waan jettan. Itti dabalees televizyiiniin mo'aa afeerraa kana nu godhe ergaa kana uummata biraan gahuu akka dandeenyuuf haala waan nu mijeesseef televizyiinii mo'aa galateeffachuun barbaada. Akkasumaanis gaazexeessaa gammachiis uummataa guddaa galatoomi jechuun barbaada. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya waan baay'ee kaasne waan baay'ee mari'anne keessattuu yeroo ammaa kana biyya keenya keessatti dhibee garaagaraatu jira, waraana garaagaraatu jira, walitti bu'iinsa baay'eetu jira. Waajjirri fannoo diimaa tajaajila inni hojjetu kana fakkaata erga jennee hubanneeti. Waajjira kana wajjin akka hojjennu tajaajila waajjirri kun kennu keessatti immoo warri qooda qabnu dhimma jedhameef kana duwwaa meeshaaleen nurka jiran, konkolaataan nurka jiran, mana yaalaa nurka jiru, faarmaasiin nurka jiru hundumaa akka oolchinu adaraan isiniin jedha tarii hubannaa tokko argattaniitu jedhee tan abdii guddaa qaba kabajamtoota daawwattoota keenya. Egaan qophii kana qopheessee kan isin biraan ga'e ana gammachiisu uummataa boronaan ture. Ogeessi kaameeraa keenya guyyaa irraa istuudiyoo televizyiinii mo'aa keessa nu wajjin jiru immoo abdii qalbeessaati. Sagantaa kana gulaaltee kan isin biraan geessite ogeessota televizyiinii mo'aa hundumaa waliin ta'uudhaan Hannaa Taarikoo turte. Qophii kan biraatiin hanga walitti deebinutti nagaa Waaqayyootiin tura.